Fuuldura goraa, mee dudduubbeen taa'ame, fuuldura goraa. Biyya dhufeera. Egaa akka aadaa keenyaatti takkaa biyya kana keessatti ergin guddadhee adda ga'e wanta kanaa uumamee hin beeku. Yoo uumames Makiinaa siraa baay'ee, makiinaa. Yoo jiraate isa gumaa lubbuu baasuuyyuu gumaayyuu hin kaffalamaa biyya keenya keessatti. Egaa wanta akkanaa uumamee hin beeku. Eda mucaanii akka ajaa rukutame biyyi hundi wal ga'eera miti. Biyyi hundi wal ga'eera miti. Mee jalqabaa akkuma jaarsatti kan nuu dhiyaatu gara baaluleessaa gaheetti nu dhiyeessaa mee. Baaluleessaa gara qorannootti nu dhiyeessaa baaluleessaa. Jala namaa taataa rabbii sodaadhaati. Biyyaan isinii gadhiisee deema moo? Aboo rabbii sodaadhaa jedhan. Rabbii isin tata'uun jalana. Isin biraa hin beekuu kan guddifadhu namaa jalan ofii rabbii sodaadhaa jiru. Mucaa koo tokkitti akka ilmatti koo akka tokkitti jiru. Mucaa kennaa jettanii tiisu. Koo namicha lalamaan namichi kun Lakkisaa maaliif taate biraa? Kun barattummaa laleessa. Waan abbaa laleessa adaraa biyyaa tasgabbaa'e. Egaa mee lubbuudha cubbu badi ani eda galgala ijoolleen keessan hin dhumne iddoo turreettis jedhamaara mucaan kan keessan eessa jira irraa bunni dhugamu buna ganamaa irratti argamaara buna guyyaa irratti argamaara akkamii mee. Kan abbaa duleessaa buna irratti jiran waan ta'eef argamanii kan hin mul'anne ijoolleen abbaa duleessaa mucaan abbaa duleessaa buna ollaa waamame irratti hin argamne. Achiin immoo akkan argetti horii yaafadhee lafa isaanii bakka kan jedhamu daarii tokko irratti walumanii mucaa rukutuu isaanii argeera. Egaa roobota isaa galchaniitu jalan. Mucaan koo akkamitti abbaa godhaa isaa ta'e. Achi na dadhabda dhuguma namicha nanaati. Na dadhabda. Na dadhabda ati. Maal jechuu barbaadde namichatti nana tuqiiftee wayyammoo maal narraa qabdaan? Heebboo kan mataan tarsee jiru kan surreen tarsee qabaan dadhabee Oromoon maan koyyuu mucaan gadayyee jira keessan isa maqaan baaru maraa Adaraa taattanii. seeraa irraa taati moo adaraa Biyya, seeraa? adaraa biyya. Adaraa seeraa irraa taati. Adaraa biyya ta'a. Hundumti kan keessan. Amma jaarsa biyyaa tuffachuu keessanii. Jaarsa biyyaa tuffachuudha moo hamma mucaa abbaa tamaamii. Mucaa keessan nu dhiyeessaa. Mucaa isaanii nu dhiyeessaa. Ijoollee keessan nu dhiyeessaa ammas. Mucaa abbaa luleessaa. Mucaa keessan nu fidaa. Adaraa biyya adaraa jigaa. Egaa yaa biyyaa duruma abbootii keenya irraa kaasee dubbiin yeroo qe'ee keenyatti uumamu amma nafsiin baduu irraa kaasee haqqiin nama tokko biyya kana keessatti laga kana keessatti hin badne. Har'as mucaan abbaa tamaami mucaanuma nu guddifne mucaan kun dhiigni isaa barbaadamuu qaba. Ijoollee keessan dabalatanii kottaa isiniin jenne. Kanaaf mee namni biraa namni argitan waan argitan adaraa biyyaa waan argitan dubbadhaatii asitti dhiiga mucaa kanaa barbaadne galla haqqiin mucaa kanaa nurratti nafinu. Eegasuma ijoollee kana hin shakkaa jirra. Haaluma ijoollee kanaa gadi qabaate ijoollee baaluleessaa kana sirriitti nuu qulqulleessaa adda nuuf abaafamu malee bareechaniituma adda nuuf abaafamu jenneerra ijoollee dhiyeessanu. Abbaan luleessamee mucaa keessa sana nu fida. Fidaa ijoollee mucaan abbaan luleessaa isa dhufu. Dura kai godhan. Na dalbifte biyya keessa tati sidas bakka jiratti nagaan hin jiru. Rabbi si haa salphisu. Ijoollee kottaa ta'a. Kottaa ta'a. Akkam isin fayyaa keessanii maali mucaan ijoo mataan irratti dheerate madaa gadhiifame iyyuu jiru. Maal kun eda galgala yeroon kurreenii mandara keessatti uumamu hin jirtanu isin ijoollee eessa dhaqxanii? Wallahi wallahi hin argine hin argine nama bifa baraa jedhan natti jira hin argine. Ati kan eenyuuti inni kun? Kan abbaa bulgu. Mucaa isa akkam guddate ijoo midhaan madaabaraa kana nyaatee mucaan gateettiinuma baasee hojoo akka kana bakkee keessa gadhiifame hamma gaa ijoollee. Adaraa seeraa. Mucaan koo maal rabbi sodaa adaraa rabbi. Adaraa rabbi sodaa boo. Utuma goggoo bee goobee. Adaraa gallabe bee. Nu tursiisaa.